Yesus Kristos siif waaqa moo nama? Ilma Waaqayyooti. Ilma waaqaa miti mi? Ilma Waaqaati. Ilma waaqaati malee waaqaa miti mi? Waaqa kan jedhu caafamee hin jiru. Aboo waaqummaa qaba. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah Isa duba isin waan wangeela irratti maaliif dabaltanii nu sobdan? Yesus waaqa. Yesus gooftaa waaqa. Yesus waaqa. Maaf jechaa oltan? Gooftaadha kan jedhu caafamee jira. Gooftaan hin beeku. Gooftaa jechuun waaqa jechuu miti. Anaan illeen gooftaa Adimanaa Kiyyaas Abiyyiin gooftaa eenyuun gooftaa Abrahaam gooftaa Isaaq gooftaa eenyu gooftaaleen hedduu gooftaadha. Yesus gooftaa miti namni jechuun waaqaa miti jechuu jira. Okay, ilmi waaqayyoo kun nama moo waaqa? Okay. Nama. Akkana islaama qaati. Ati kiristaanaa miti? Kiristaanaa miti? Kiristaan. Duula kiristaanii nama jedhee Yesus amanaa? Waaqaa miti jedhee? Maqaraaji moggaafatee jijjiiri. Islaama kun. Karaama caafamuu hin baane. Akkana. Buyya sirraa gadi. Akkam goona? Kun akkasidha. Shaadaa qabadhooti. Eegee akkasan jette Yesus ilma waaqa. Dhaggeeffadhu sitti dhima. Hin beektu warri wajjin asirraa machuu. Dhiisii homaayuu hin beektuuti afaan qabadhu taa'e. Dhaggeeffadhu boo hin beektu calmettee viidiyoo baatee. Viidiyoo kottu eenyu viidiyoo kottu. Macaafni wanta inni dhaggeeffadhu. Eenyu viidiyoo kottu raajii koo. Qoy kan viidiyoo rakkoon qabu siin ba'a. Dhaggeeffadhuudhaaf hin deebisa dhaggeeffadhu al tokko. Macaafni qulqulluun ergaa Yohaannis duraa boqonnaa 4 lakkoofsa 3 irratti Yesuus Kiristoos fooniin dhufuu isaa amanatee kan hin beeksifne soofduudha jedha. So kanaafiyyuu Yesuus Kiristoos foon kan uffate immoo nama mitire. Ati kiristaanaa raajaa barra ati kiristaanaa mee anaafatu waliin haasofna. Kiristaana jechuun maal jechuudha? Natti min jedhe ati kiristaanaa dhugumatti kiristaanaati. Kiristaana jechuun maal jechuudhaan siin jedhe. Hin beektu mini sanayyuu. Isuma natti miti. Hin beektu miti woon siin jedhe kiristaana jechuun duuka buutu Kiristoosidha ati hin beektu mini sanayyuu. Ragaa naa kenni kiristaana jechuun duuka buutu Kiristoos kan jedhu macaafarra ragaa naa kenni. Ati kiristaana miti mini natti mika maqaa raajii kanan qabdu ati wanti jette. Ragaa naa kenni si jedhe boleessoo ofuma oduu dhiisi. Ati Yesuus Kiristoos waaqayyo ta'uusaa barreeffamee jiru? Naa kenni Yesuus waaqa kan jedhu iddoo tokkotti barreeffamee jiru yoo ta'e naa kennamu. Okay, barreeffamee jiru? Hin jiru. Yesuus Kiristoos ati eenyu itti amantare? Ilma Waaqayyooti. Ergamaa Waaqayyooti. Mee natti mee ragaa nagaa laadhumee macaafa keessaa isatti akkas jedha mee ati mee macaafa beektu? Ilma Waaqayyoo ta'uusaa? Macaafu ati maali mee? Naalaadhu kaa ilma waaqayyooti jette mini ragaa naalaadhu siillaadhaan waaqummaasaa. Ayye bareeda naalaata. Seera lakkoofsa boqonnaa 23 lakkoofsa 19 dubbifadhu. Kana laala. Kanatu raajiidha la. Seerri lakkoofsa waa ilma waaqayyoo ta'uusaatii dubbataa? Aboo bannaati an siif ibsuu fedhaan jira siif ibsaan dhufa waa'ee ilma waaqayyoo akka inni ta'e sirriitti siif ibsaatii usiitii waan an sitti muduwwaa dhaggeeffadhu. Tole dubbisi nuyi seera lakkoofsa. Dubbifadhu siin jechaa jira amma waan an sitti muduu qofa dubbifadhu siifin ibsaarra. Tole dubbisi nuyi ibsi jedhu dubbadhu. Dhaggeeffannaa sitti maal jira lafa jiru kana dubbisi iddoon jedhu dubbisi iddoon sitti. Sammuu keessaan qabdu ati sammuu keessaan dubbisiiti dubbadhu irratti maal jedha seerri lakkoofsa? Okay, rakkoon qabu ofsi. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 29 naa baasii dubbisiif mee obbola abbaa. Dubbifadhu. Wangeela Yohaannis boqonnaa takka lakkoofsa 29. 29 akkana jedha. Sagalee xiqqoo si qannasi raajii. Barumsa Yohaannis otuu Baaseef. Amdi angasu hasa ni khatoko jira Khalid Abdo bira dhaqeen dhufa inshallah. Niin laala sa'an gaafadha. Dubbisi agar lakkoofsa 3.
teams up with a young priest to unravel an impossible murder in a small town church. Who done it twist. Part of what's fun about murder mysteries to me is they can be so many different things. This one, it explores faith a little bit, which is a little personal to me. It goes to Mark and Edgar Allan Poe. Abarra sagale xiqqoo sinuu kannas please. Ilma Waaqayyoo kan jedhu ati kutaa macaafa qulqulluu keessaa iyyuu hin beektu. Kun ilma Waaqayyoo jedhaa? Dubbadhu Raaji. Sagaleen sii balleessii obsi. Okay, geeti. Maal jedha dubbifadhu? Dubbisii lafa ilma Waaqayyoo jedhu natti agarsiisi iddoo kana kyaa. Aboo obsi siin baasaati. Geeti kumaatamaan sii baasa waa'ee ilma Waaqayyoo kan jedhu. Wangeelaan beektoote siin baasa. Maal jedha iddoo kana dubbisi? Ani beekuuf beekuu dhiisuu koo mini kutaa tokko macaafa qulqulluu keessaa hin yaadattaa fi yaadattuu keensi gaafadhe. Raajiidha waan taateef. Ani immoo sitti agarsiisa. Abiibi gadi butii. Lakkoofsa tokkotti gadi butii Abiibi. Abchuma irraame. Abiibi gadi butii. Abboleessa koo sii. Wangeeluma Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokkotti gadi butii. Raajii banadhu. Banadhu Raajii. Dubbisi siif maal? Tirikee banadhu. Qoy dhaggeeffadhu anaafatti waliin haasofnaa. Dubbisi kana dubbisina. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture. Sagalichi Waaqayyo bira ture. Eenyudha Raajii sagalichi kuni? Baay'ee galatoom. Waaqayyo isa kan bira ture sagalichi. Natti mi eenyudha sagalichi hin jedhe natti mi hin beektu sagalicha kana? Rakkoon qabu sagalichi Yesuusii Waaqayyo isa kan bira ture. Galatoomi qoy dhaabadhu bakka sittani maa rakkoon qabu isa. Sagalichi Yesuus. Waaqayyo isa kan bira ture isa kan adeemsi darbe. Qoy kana hin ariifatini qoy siin ibsaa isa rakkoon qabaatin. Qoy rakkoon qabaatin. Sagalichi ofii isaatii Waaqayyo ture jedha. Eewura sagalichi. Yaa obboleessa koo Waaqayyo isa kan bira ture isa naa ibsi darbi. Tole san si gaafachaa jiru naa deebisiiti siin ibsaa. Sagalichi eenyuudhaan siin jedhe. Sagalichi Yesuusii weenyu Waaqayyo galatoomi dhaabadhu. Isa kan bira ture Waaqayyo. Sagalichi ofii Waaqayyo isa kan bira ture. Qoy ka dhaabadhu qoy. Bira ture siin jedhe obboleessoo. Sagalichi ofii isaatii Waaqayyo ture jedha. Yesuus Kiristoos Waaqayyo kan jedhu caafameen jiru hin jenne ati macaafa keessatti erga sagalichi Yesuus ta'uu isaa amantee eessaa dhufe kun? Injiru. Eessaa dhufe kun? Injiru dhaggeeffadhu sitti himaa jira. Waaqayyo tole kun eessaa dhufe? Waaqayyo isa kan bira ture inni natti hime. Isa sittani maa kun eessaa dhufeen siin jedhe caafameen jiru erga ta'e. Waaqayyo isa kan bira ture walii gallee dabarraa obboleessa kiyyi. Yaa khiyya deebisiif kalas Waaqayyo kan bira ture mee dubbii gabaabsuma please karaa walii bana. Qoy walii bana Habibi qoy Waaqayyo kan jedhu caafameen jiru jedhe Yesuus Waaqayyo kan jedhu caafameen jiru jedhe waan kuni. Kanaafidha kanan deemaa jiru kiristaana ta'uuf ta'uu dhiisuu isaa adda baasuudhaaf maaliifi kiristaanni akkana jedhee amanu annin beeka inni kiristaana akka ta'e annin inni musliimaa yoo akkasina Habibi ani sirraa nan eega ati inni musliimaa yoo akkasina jette dandeessa garuu Waaqayyo isa kan bira ture mucaan kun maqaa raajii moggaafatee deema malee silumayyuu kiristaana miti mucaan kun ati kiristaana miti mucaan kun ati kiristaana kanaafi waa'ee Yesuus Kiristoos tokkorraa hin beeku homaa tokko yoo hin beeku yaa jabbi Abiibi naa dubbisi meedhaa kunoo kana raajii sagalichi inni Waaqayyoon ture eenyudha natti dubbadhush sagalichi inni Waaqayyoon ture eenyudha abboo ati kiristaana ati ni beektaati Waaqayyo bira ture Waaqayyo isa kan bira ture mee sagalichi tole kiristaana rakkoon qaban sittanima kiristaanummaa kun sittanima sagalichi inni Waaqayyoon ture jedhu kun eenyudhaan jedhe naa deebisi darbe sittanima rakkoon qabu sagalichi Waaqayyo isa kan bira tureen siin jedhe obboleessa kiyya kanuma naa ibsime maal taatee ati maali sammuun kee nagaan qabu ilaa dhaggeeffadhu raajii nuti kiristaanni Waaqayyoon tokkichi qaama sadii mul'ate jennee amanna innis abbaa ilma hafuura qulqulluudha Raganaa qaama sadii mul'ate jedhu siillaadhaati dhaggeeffadhati abshir dhaggeeffadhu siillaadha kanaafi Waaqayyo isa kan bira ture gaafa jettu kun gaaffii kiristaanaa miti gaaffii kiristaanaa yoo miti kun dhaggeeffadhu kanaaf Waaqayyo abbaan ilmi hafuurri qulqulluun
qaama sadiin mul'ateera. Qaama sadiin mul'ate. Qaama sadii mul'ate kan jedhu. Waaqayyo gaafa jedhu. Ragaa qoy kashitas gabaa. Qaama sadii mul'ate kan jedhu. Ragaa kanniif qaama sadii mul'ate. Qoy habiibii gidduu galeeti qoy dhaggeeffadhu habiibii. Ragaa naa kenni obboleessa kiyyaa ragaa naa kenni. Walirraa fidhaati rakkoo qabaate. Amma. Siifallaadhaati Yesuus Kiristoos Waaqayyoodha kan jedhu hin jiru. Waaqa kan bira tureen siin jedhe waaqichi inni bira ture eenyunni siin jedhe raddaatiidha inni. Waaqayyo abbaan ilmi afurri qulqulluun qaama sadiin ture. Naa kenni ragaa qaama sadiin ture kan jedhu siin jedhe boleessi. Rakkoon qabaatin kamiin nabde siilaadha. Qaama sadiin turan kan jedhu ragaa. Qaama sadiin turan kan jedhu ragaa naa kenni. Waaqayyo abbaa ilma afura qulqulluun beektu macaafa qulqulluu keessaa argiteen beektu. Ayyee waaqa sadiitu jira. Argiteen beektu lakki waaqa sadiimni waaqa tokkicha qaama sadiin mul'ateedha. Argiteen beektu ati macaafa qulqulluu keessaa. Na agarsiisi qaama sadiin mul'ate kan jedhu na agarsiisi. Ati amma waan asiin jedhu maqaa raajii kanaa ofirraa kaasiiti. Kiristaanummaa kee haqadhuuti. Abbo soba na fuufini siin jedha abbo. Amma shaadaa qabadhu. Waan hin jirre na fuufini waa'ee shaadaa sin na gorsaa miti. Waa'ee shaadaa simiti kan nama. Kana jiru laasu yoo gaaffii qabaattan warra musliimaa jiran haasa. Hin dubbisin. Waan hin jirre hin dubbisin. Waan hin jirre hin odeessin. Qaama sadii qaama afur hidhaa kun raddaatii ture inni waaqa bira ture kun raddaatii ture. Maa nu buufta abbo waan hin jirre nutti odeessaa. Ayyee Habiibti murtii seera lakkoofsa boqonnaa 23 lakkoofsa 19 nuu baasimi. Ayyee maal jedhe? Waaqayyoon akka namaa miti inni hin sobu gaabbuudhaafis inni ilma namaa miti inni wanta hin jedhe hin godhuuree wanta dubbate hin raawwatuureedha ilaal. Ilma namaati ree Waaqayyo? Forever. Ayyee Ximitiyoos duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 17 nuu baasi. Mootii bara baraa isa hin duune isa ijaanis hin argamne Waaqayyo tokkicha sanaaf baruma baraan ulfinnii fi guddinni haa ta'u ameen. Ayyee ni du'a ree Waaqayyo? Duula ni du'a Waaqayyo ni du'a. Obbo Duula dabareettee. Asuma igi qabatee usaa callisee usaa. Macaafa qulqulluu dalga dubbiftanii. Musliimaa cinaa sobsiisaa jirtuuti wajjinaa saasin yeewu. Maqaa jijjiirratee sobee islaamu kiristaana jedhee dhufe. Wajjinaa rakkina hin qabu yoo muslima ta'es wajjumaan itti fufi. Obboleessa ati muslimaa? Abarra? Abarra? Biyya lafaa barsiisu tureemi. Eeyyeni. Gaafa inni gartee lafarra deddeebi'ee barsiisu ture Waaqayyo abbaan lafarra ture moo waaqarra ture? Waaqayyo jalqaba samii mala ture. Abooti mee gurbaa sani kan ati sammuu namaatiin deemta Abrahaam gurbaa sani kan. Ayyee. Itti kan akkas namu waan walirra beekuu wayya. Goobasi nagaan siif haa ta'u. Nagaa siniif haa ta'u siniifis. Maqaan keessan eenyu? Maqaan koo Gaaddisa. Gaaddisa hayyee bareeda walka manaa dhufu. Peenteem Ortodoksii? Ani garuu Kiristaana. Ammas ka biraa sitti himu jira bara. Waan sin jedha ati Muslima moo Kiristaana? Ani? Gaaddisaan. Kiristaana. Kiristaana keessaa damee kami? Protestaantii moo Ortodoksii? Peenteedha. Protestaantii jechuudha. Tole. Wangeela ni fudhattaa?
wangeela garuu na fudhadha. Wangeela fudhachuudhaan garuu keessaa kukkutanii akkasitti nama kan gaafatan kana. Kutuu miti keewwatuma dubbis. Keewwata jechuun nutu lakkoofsa keessatti warra wangeelaatti godhe keewwata 1 2 3 miti. Keeyyanni kaa'ame xiqsiin fuulduratti koo kennamee jira. Kan jalqaba kenname sun fuulduratti kennamee jira. Fuulduratti immoo darbee immoo kan biraa karaa biraattis immoo barraa hiikni isaa yeroo baay'ee wangeelli hiika qaba. Fakkeenyaaf quraanni akkuma wanni hiika adda addaan qabu hiikni koo kan barraa'ee hin jira. Kan namaaf hiikni hin jira hiikan qaba macaafni kamiyyuu. Hiikamee jira miti maal? Waan jedhe okay. Waan bakka itti dhibdee. Macaafni hiika hin qaba. Ooyaa ka maal taatan gaaddisa. Waan jedhe gaaddisa. Fakkeenyaaf Yesuus gooftaa ta'uu yoo naa kan jedhe wangeela guutuu seera uumamaa irraa kan mul'atu Yohaannis dubbisamoo keewwata tokko. Hundisaa duubaa isa ta'u dubbifamee rakkoo hin qabu. Walfaana jedhe yoo ragaa namni Yesuus gooftaa ta'uu naa kan isin jedhe keewwata akkanaa Yohaannis, Maarqoos, Xixoos keewwatuma tokko kan nitaaf himi. Bakka itti jedhu sana. Yoo kennames rakkoo hin qabu ishee. Wangeela muluu irratti dubbistamoo boqonnaa fi keewwata lakkoofsa kan nitaaf caaffata sana. Garuu isa kam wayyattee yaaddatama quraana na dubbistu keessumaa fudhattee dhiistamoo hunda isaa dubbisteetu sii gala. An quraana irraa Allah waaqa ta'uu naa kan jettee keewwatuma tokkoon si kan tokkuma. Jechi immoo sagalee waaqayyoo dubbate immoo keeyyata san qofa irratti argamaare. Eeyyen. Achi qofa irratti argama. Phaawulos akka jedhu caaffallee qulqullaan hundinuu gaggeessaa fura qulqulluuti nama gorsuufis nama dinninuufis eenyu godhuufis gahaadha jedha caaffata tokko. One verse. Phaawulos ikkoo yeroo baay'ee yaada mataa isaatiinis ikkoo bakka itti ibsate ikkoon jira. Yaada mataa dubbii waaqayyooti miti mee akka wakbaar tanuma enne tanuma galanni rabbiif haa ta'u waan siin jedhe dhageessaa. Phaawulos kara biraatti Phaawulos kara biraatti dubbisin jedhee kiyya malee. Gaaddisa fakkeenya boqonnaa takkaan si dubbisaa qo'e akkanuma jedhee hin dubbisu jechuun yoo waan kun hiikoon isaa guutuu takka irruu ta'e atummaan dubbadhu fakkeenya lamisaalee qo'e fakkeenyaaf halkanii guyyaa kiristaanii hundi qaraatan boqonnaa tana kan ganaa dhalatulleen tanuma qara waan biraa wangeelan biraa hin dubbisu beektu fakkeenyaaf dhaggeeffadhu amma kan dhalatulleen ilmoon ta'e ganaa dhalatulleen keewwata kana gadaameessaa keessaa waliin dhalatti fakkaatti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 si dubbisa. Halkanii guyyaa kanuma dubbisa namoota kan biraan dubbisu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16. Isa duraa moo lammaffaa? Wangeelaan jedhe wangeela Yohaannis ergaa Yohaannis hin jenne. Boqonnaa 3 lakkoofsa 16 baafadhu Yohaannis wangeela. Okay? Naan dubbisa. Dubbisu? 3:16. Banattee? Yohaannis 3:16 jedhi dubbisi. Banatteertaa hin jedhe. Banadheera dubbisi. Okay. Ayyee. Naan dubbisa. Akkana jedha. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Kun immoo isatti kan amanu hundinuu jireenya bara baraa haa qabaatuuf malee haa baduuf miti jedha. Caafanni kun guutuu dubbise moo dubbisne? Dubbisteetta. Itti amantamoo itti amantu? Maafan itti namanne itti namana malee. Ergaa qaba moo hin qabu kun? Ergaa qaba malee. Okay, gaha jechuun kana akkasii yoo boqonnuma tana yoon si dubbise atu Yesuus gartee akka tokkicha ilma Waaqayyooti ragaan akka hin jedhan kanuma kana itti dubbiste jechuun kana. Guutuu Yohaannis guutuu dubbisii namaan hin jedhan. Okay, asumarra si gaafadha. Tole? Waaqayyo akkasii tokkicha ilma isaa eenyu? Yesuus ka. Okay, Yesuus. Tokkicha ilma isaa Yesuus himi? Waaqayyoon biyya lafaa jaallatee tokkicha ilma isaa ergee hoo eenyu? Waaqayyo abbaati anamma asirratti waan tokko siin jechuu barbaada. Jedhi. Lixa. Kakuu moofaa keessatti yeroo baay'ee kakuu moofaa fi kakuu haaraa keessatti gooftaa Yesuus dhufee dhalatee du'ee akka kiristaanotaatti jechuudha.
Yesus Kristos kan jedhamee mogga'ee kuni kakuu haaraa keessattidha. Kakuu moofaa keessatti garuu kan waamamaa ture Yesuusin miti kan waamamaa ture. Waaqayyoodha. Waaqayyoodha bantii lafaa kan uumedha. Waaqayyoodha ko inni waaqayyo sun eenyudha? Okay. Bareeda. Dur waaqa arra ilma jechuudha. Dur waaqa ture arra ilma ture. No, waaqayyoodha jedhameeti kan yeroo san beekamu. Kuni kun yeroo san waaqa ilminoo kakuu haaraa waa ta'u waaqa moo ilma? Geeddarama waaqayyoon. Ilma isaa dabarsee kenne moo kan jedhu nama madeessanii miti. Amma boqonnaas dura jirtu kanumaan si gaafadha yoo kan sii galu taate. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti eenyu ilma isaa kan nuu kenne? Kan nuu kenne? Waaqayyo kamtuu ilma isaa nuu kenne? Abbaan ilmis makeessa. Waaqayyo kamtu jira? No, waaqayyo tokkichuma. Afaan Oromooti. Oromeeffadha. Waan jedhe waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti eenyu kan biyya lafaa jaallatee ilma isaa nuu kenne? Waaqayyoodha kan ofiisaas dabarsee kenne ko waaqayyoodha. Boqonnaa kana bantee waan kana laalaa jirtaati gammachuu. Kinoo laalan jira waaqayyo biyya lafaa laalu waan jedhu 17 akkas gasiqee waan jedhu. 17 jedhee 16 dura moo 17 dura 16 tun siifaa galtu dura anaafis ummataafis. Deebiseeti moo maal jedha waaqayyooti waan hin amananiif ammayyuu itti faradameera. Achi maaltu achi si geesseeti? Maaltu achi si geesse? 16 siif hin galle. Moofan hin deemne dhugaa jira kan kun dhugaa jira. 16 siif aboo suutan si gaafachuu jira suuta gammachuu. Mee suuta jedhe. Hin ta'u fudhadhu. Hin fudhattu. Fudhatte yoom peenteen yoom takka wangeela fudhatte biyya lafaa nilleen fudhanne kalees arraas boruus hin fudhattan isin. Shubbisuu malee ulillee fudhatin boruuleen hin fudhadhu gooftaa jedhime. Hin fudhadhu jedhime. Afaan Oromooti. Ati afaan Amaaraa dubbattamoo afaan Oromooti? Hin fudhadhu isa jettu kana waaqa biraa jira jechuudha. Anaa jedhe macaafa quraanaa si dubbisu jira moo wangeela keeti? Wangeela akkas hin jedhu. Okay, dubbisime akkam jedha? Hin jedhu akkas hin jedhu wangeela. Dubbisi ka. Indeen jedhu jara bara. Baasiin dubbisime dubbisi. Meeqa si dubbisa? 16 dubbisi. 16 mu qofa? 16 naa dubbisime. Mee akkasii galtee ilaala. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Okay. Eenyu waaqayyo jechuudha. Waan jedhe akkaan jedhe ilmi tokkichi ilma isaa eenyu? Yesus Kristoosin. Saboo kan reefu kaanitti himta qaama biraa sitti hima usuun dandeessanii warri wal bira jirtu rakkina qabdanii rakkina maal ta'e uummanni moo sammuu siirru ati gammachuu usaa jedhiin ka yoo hin dandeenye maali wal gargaaruun ati maali kaanis dadhabee kaan achi haasa'u agguun kaan hojii haasa'u kanaatu hojii haasa'u mee nama islaamaa tokko kana jala dubbatu hin jiru maali rakkinni keessa. Akkas hin jenne ani mana hojii taa'ee waan hin jiruuf mana hojii keessa. Okay taa'ee hojii waan jedhe afaan Oromooti qaal baqaal deemnaa word by word. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate. Eenyu kan biyya lafaa jaallate? Waaqayyoodha kan innustu wanti si bira waaqayyoodha kan itti teessee. Maali rakkinni uummata kanaasa? Dhugaa lakkisaa miti ani mee gaaffii kanatti haa jiru baay'isa weeqee. Yaa gammachuu yeroo ani gurbaa Abrahaam hojii haasa'u siitu haasa'u hin dhustan amma yoon intala dabarsees isin lamaantu haasa'u. Abummoo as maal sitti fakkaatee mala dhugaa sitti maa ani waaqa kan biraa kamtu jira. Abeet amanuel. Isa kamtu jira waaqa kam isa kamtu jira. Waaqayyo kan biraa kamtu jira asirraa amma hin dubbataa kan biraa. Naa jedha. Suuraa waraanni waa hedduu jedha. Qoy hin dubbisna Maanuel kiyya qoy. Jara kanaatu mee waan si gaafadhu deebisuu hin dandeessa yoo hin dandeenye bakka hin danda'u jedhe nagaan wurad bu'i. Waa takka waan sin jedhe gammachuu. Nu gaafadhu qashi. Gammachuu afaan Oromooti. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate jedha. Eenyu biyya lafaa jaallate? Silaachuma irraa yuun jedhaan maalumaan godhaashi eenyu yoo naa deebisuu hin dandeenyaan si dhiisa sa'aatii eeguu waan daqiiqaa takka deebisu da'a takka maaf goota waan daqiiqaa sekendii takka deebisu irraan sii deebi'a. Waaqayyoodha. Waaqayyo kamtu biyya lafaa jaallate?
Tokkicha ka. Tokkicha. Okay. Kan ilma nuu kanne hoo? Waaqayyo mesuma ka. Isuma keessa sila. Okay. Asii taatu akkuma ati feeti sila deema. Waaqayyo kan jedhame fikkoo kakuu moofaa keessatti koo waaqayyo kan akkasiin hin jenne. Yesuustu biyya lafaatitti ilma isaa nuu kanne moo Waaqayyo abbaatu ilma isaa nuu kanne? Waaqayyo abbaatu nuuf laate. Goobas. Kan kanname kan biyya lafaatiif kanname Waaqayyo abbaadha moo ilma? Ilman nuuf kenname. Goobas. Abbaan yeroo ilma nuuf kannu abbaan eessa ture? Isuma mataa isaati ka. Yesuusumaatu abbaadha? Eessatti Yesuus abbaadha? Yesuustu Yesuus erginaa jedhi ka? No, Yesuusitu abbaadha ton taane inni akka abbummaatti kan nuuf bifa waaqummaatiin Waaqayyo dabarsee ilma isaa tokkicha kenne. Amma fakkeenyaaf bifa keetiin huccuu akka keetii uffadhee akka keetii tolfadhee bifa gammachuutiin yoon dhufe ani gammachuudha moo ani ana? Fakkeenya furatiin kaasirratti hin ta'u. Fakkeenya natti himu jirta baratis. Fakkeenya Waaqayyootiin dhufe naan jechuu jirta. Waaqayyoo miti kan dhufe. Okay, kan biyya lafaa dhufe Waaqayyo abbaadha moo ilma? Waaqayyo ilmaatu dhufe malee. Goobas abbaan hin dhufneemi? Silaa sadanuu qaama tokko abbaanis ilmi tokkodha. Gaafa Yesuus Kiristoos biyya lafaarra deddeebi'ee barsiisu ture Waaqayyo abbaan eessa ture? Abbaanis ilmis silaasuma keessa hafuurani waan ta'eef akkamitti sarara gargar baare. Ayyee gaafa Yesuus Kiristoos fannisan abba fannisan moo ilma fannisan? Bifa foonitiin argame kan nufi inni kan fannifame. Yesuus Kiristoos yoomiyyuu sa'a 14 ሰዓት ሙሉ ፍጹም ሰው ፍጹም አምላኪሚ jedha itti walii gala hundi keessanuu manni murtii keessa manni keessa itti walii gala bifa namas bifa fulas qabatee ture dinqii hojjeteera dhaggeeffatu gammachuu jedha kan ati hin dide Yesuus Kiristoos waaqa guutus nama guutu gonkuma yeroo hunda halkan guyyaa sekondii mini sekondii miti jedha ka yeroo san immoo amma abboo arraas sales dhengaddas yoomiyyuu barabaraan Yesuus Kiristoos waaqa guutus nama guutus miti. Arra nama guutuu miti. Amen. Allahu akbar. Inqabu nama guutu. Yesuus kanaafuu waaqa guutuu miti. Akkasi. Jarana warri lafaa dhageessanii Yesuus Waaqayyo nama miti si jammar. Okay, awwan si Yesuus Kiristoos mera ati kiristaanuma ajaa'ibaatu kiristaana ajaa'ibaati. Ati Yesuus Kiristoos namas waaqas jettee amantamoo amantu? Naman. Yesuus Kiristoos waaqas namas jettee amantamoo amantu? Yeroo biyya lafaatti deddeebi'an itti malee amma Yesuus ani gaafa biyya lafaa tureen si jedhe gaafa biyya lafaa ture waaqarrattis ganaan si dhufa. Gaafa biyya lafaarra waggaa 3 fi 6 barsiisuu ture. Nama guutus waaqa guutus miti. Isa gocha isaatiin asii ibsa malee barraa'ee waan siin jedhe Yesuus Kiristoos waaqummaas of keessaa qaba namummaas ni qabaami. Bifa saniin qaba garuu wanta macaafa irratti hin barroofne akkamittan dubbadha reeni. Kanaafuu Yesuus kanaafuu nama guutus waaqa guutus waan jedhamu dharaami. Jechuun bifa sanii mul'ise malee kan caafame hin jiru ka. Bifa sanii mul'iseera. Kanaafuu ni kijibdan peenteen yeroo Yesuus nama guutus waaqa guutus jettan ni kijibdaniimi. Bifa nama mul'iseera. Kun hin beeku. Ati waan ni dabarsi Abrahaam dabarsi gammachuu kiyyaati gana. Wara waan Abrahaam dabarsi. Abrahaam gurbaan akka isin peenteen ati gurbaan kun peentee moo akkuma keetiitti peenteedha? Nin amantan akka takkan amantan Yesuus Kiristoos waaqa guutuu nama guutuu. Jiru jetti wal diddeema wal galcha waliin dhoyine bar Yesuusu walitti maatii waliin buusuuf hin dhufe jedhee bar. Maaltu badiyamma maaltu waan si gaafadhu Yesuus Kiristoos gaafa biyya lafaarra ture waaqas namaasi. Wal mari'atti bar. Lula nagaan siif haa ta'u. Didan amma waan gaafuma salphaa kana kiristaanuma ani ijoolleen xixiqqoo na gurgurte Yesuus namaas waaqas fitsum soo fitsum amlaak nun jechaatuma oolan. Yesuus Abrahaam namaas waaqas jettee amantamoo hin amantu? Waaqas namaas jedheera. Goobas
Okay, gobas. Gaafa Yesuus fannoorra fannisan, nama fannisan moo waaqa fannisan? Nama fannisan waaqayyo fannifamu. Gobas, waaqummaan isaa eessa keessaa deeyte? Ande waaqayyo mul'atu hin qaqqabatamu hin argamu. Yesuus waaqummaan guutummaan waaqayyummaa isa keessa jirti moo hin jirtu? Waaqayyoon Yesuus waaqummaan keessa jirti moo keessa hin jirtu? Diduuf deema kunis dida. Diduuf miti jira garuu nuuf jedhee Okay, hold on. Gaafa fannoorra jiru san waaqaas namaas fannisan moo nama qofa fannisan? Wal mari'adha. Kaffannisan macaafni qulqulluun hin dubbatame inni dubbateera. Ani nan du'a guyyaa. Waan siin jedhe aboo lallabsi gaafii kan koo deebisi manni kun manuu barumsaa kam deeme yaa waaqayyo. Waan siin jedhe Yesuus Kiristoos gaafa fannoo irratti fannisan san nama fannisan moo waaqa fannisan? Nama. Amen. Waaqummaan isaa isa baasaa deeyte keessa. Otuma jiruu dhiise ofuma isaatiif. Kanaafuu Yesuus nama malee waaqaa mitiimi kan du'e. Waaqas namaas fannoo irra fannisanii? Waaqayyo iffannifamu. Okay, gaafa Yesuus Kiristoos dabarsanii kannan san waaqummaan keessa jirti moo keessa hin jirtu? Namummaadhaaf fannifame waaqayyo qaban afaan Oromoo sii gala Abrahaam gaafa Yesuus Kiristoos qabanii birrii 30 gurguran Yihudichi gurgure waaqa gurgure moo nama gurgure? Yesuus gurgure gaafa san waaqummaan keessa hin jirtu? Waaqayyo bifa namummaa kiristaanummaa ummata deebisuu hin dandeenye amantii isaanii gaafa Yesuus Kiristoos qabanii dabarsan Phiilaaxoositti dabarsan waaqaas namaas guutuu dabarsan moo nama bicha dabarsan? Gaafa namoonni lama bukkeetti fannifame isa tokkoon waa'ee namaa si gaafanna yaa jiran sagalgala kana dhuydaniiti mana bira dhuftan moo Amaanu'eel irraa tiktookii seentan moo manuma keessanii jiran isin gammachuuf Abrahaamis? Maal balleechine abummaa waan balleechitan afaan Oromoo isinii galaan jiru nama dhuge na fakkaatan waan jedhe Yesuus Kiristoos gaafa qaban san waaqa guutu moo nama guutu? Nama. Kanaafuu Yesuus namaami? Amala lama qaba keessa amala namummaa isaati siin jedhe. Amala kam qaban adda baasanii amala waaqaa qaban moo namaa qaban? Gaafa qabamu isaanii nama. Guyyaa san kanaafuu Yesuus yeroo hunda barabaraan Yesuus waaqaas namaas miti ka guyyaa garii waaqa guyyaa garii nama. Bu'aan siin deebisame. Amala dhaggeeffadhu. Firraa isin Abrahaamii fi gammachuunis nagaan boqoddaa firraa isin. Abrahaamiif gammachuun maayikii haa qabatanii. Gana wangeela isin gana na rakkitan. Gana raajii reefiin jedhu kana dubbisaa usta. Deema caqasa mannaa kan ittiin raajii nagaan sifata. Nee dhiisi. Nagaan sifata sirriibillee nagaan sifata. Abarraa dubbisaa. Abarraa nagaan sifatoo jirtu. Galata waaqa.